Ye haadha kume dhugi waasitti odeessa dhugi har'a iyya wayin dhageenyaati asii itti tokkoruma hundumaa kan iyyitu jirti jaarsa shirree batee ijoollee warree batee beekulaakki gaafa darbe ala sanatti warree buun argee yeruma hundumaa warree bu haadha ku warri isaanii laaleeyyuu namni heeruma jibbaa laata ijoolleen keenya jedheenani anoo achuma jaarsi koo kana argee afurri isaanii as darbaa laata dheeni shakkaa dhugi maali ishee haadha bunee moo haadha buneedhaan sanaa jaarsi ishii kan hundumaa reeba bara har'as hirreebe gaddaa argitee tamdi akkana katee irraa soqolee hamma qullaa haftutti kan reebe san argiteemti ergasii manatti hin deebinedhan kunoo qeensanii kanumatti duwwaa horiillee fuudheetu warratti galsheedhan qee warra isaatti galchu horiillee qabu isheenoo bun jettee baddee eessa dhaqxe moodhan haadha bookashii bira jirteedhan qee warra haadha bookashitti an kan jedhu dubartiin akkamitti qee namaatti galti qee warraatti galti malee akkamitti qee warraatti galti har'a kana moo sin araarfadhaa jedhee waameedhan amma naa laallu qeedhuma fuunduruma akkannoo karuma loon sun yaa'aniitis kan karra xiqqaa sanaanii qabee harka kana cabsedhan harka cabsee ergedhan hindiddi amma maayettedhanii anoo gama sanaa dhagaa waan ta'e maskootii wayii banatteedhan maskootii maannenna maali isa keessaa odeessan sanaadhan dhugaa kagumuudii koo nyaatti kakwaa saabbatteetu kaameera na jalaa fuudhuudhaaf jettee waan ani kaameeraatti hirkifadhe kan fuudhuudhaaf jetteetu muudii koo na jalaa nyaatti wayi kakuudha waa isheen gootu dhageessaniittu haadha bunee harka cabee haadha bunee harki cabeetu amma dhanii maskootii banattee maskootii maalinna sakee dubbatanii maalinni kee dubbatan henna maalati tiktookii irratti agarreewu waan akkasii maal isa argaan oolana waan akkasii banattee achi kee dubbatteedha ishumti moonna shuma dubba maayitti immoo daraa keessa jennaan lammataa maqaa koon dhahini na dadhabsiisteettaati human sinuffee engadde maalli sargiisanii engaddamti sargiisanii gaawaa qaqatti odeessuun naan taane ijoolleen kun muudii koo nyaattee dhugaa siin jedha nagaa keessanii garuu siin fayyaa jirtu nagaa galata waaqaa ta'u baga jiraattan magaarra keessanii dhugaa dubbachuudhaaf bunii maayitti engadde intalli engadde heerumte sargiin ishee engaddamti engaduma heerumte dur heerumte ishee qaata heerumte ani garuu engadde heerumte tan beeka sargiin ishee engadda intalli engadde heerumte har'a qaate har'a nan uffisiisteetta na salachaate salchitoonyal dakmoonyal marroonyal baqa namarrare natti hadhaaye nan uffisiiste na hiikuu qabdaa jettu seetanii gadi baate keer inshaallah maal achuma tasaallamte deebi'uu faqxeere moo maayil jechuudha ni dhiiratu dhiirsa dubartii reebbachuu maali dhadhee oshee dubartii reebbachuu maali dhadhee moo waanuma tuqamtee fi kan na hiigettu akkas taanaan dubartiin tuqamtu ka habiibti akkas taanaan dubartiin hin reebamtu ka akkas taanaan qosiin godhamtu ka isheni kaleessa moo viidiyoo ishii dibbeef nagaarita fudhatteetu ayyuu hiikuu fi ayyuu dhaansiin hiikadhe sa'idooni በጣም ደስ ብሎኛል ሁለት ነገር ደስ waan lama natti tole waan hiikuu kan shiitii natti fakkaatan ishiin sirbitu isa hiikamtu kan ishii geeteenna namni silaayyuu namatti farrisu manuma isaatti deebi'ee gala namatti farrisiinas waan badaa namatti farristan badaa mana keessanitti gala indee waan ofii hin jaallanne waan akkasirra ga'u hin jaallanne namaaf yaaduu kan namarratti raawwatiin jedha sagalichi kanaafu isheen amma lifataas nu ayyuu hiikuu fi baay'ee natti tole ayyuu hiikuuf baay'ee natti tole jette tokko lamammoo maayetti lammatammoo tokkommoo maayetti tokkommoo kan hin gammade maayetti beezaa fuudha beezaa jaartisaa
jaartii isaatti beezaa fuudhama ayyuun hin hiikamti kanaaf hin gammadee ilililil jechaa akka subbisuu malee edaa isa kaleessa isa har'a ishee cabsee ishee har'a harka ishee cabsee ishee ergutu kaleessa ishee ililchiisaa oole. Inni kan biraammoo Sumayyaatti kan afaan ishee dheeressitu. Intaloon jireenya ishee hin qajeelfanne, intaloon jireenya ishee hin beekne, intaloon jireenya ishee hin qabanne Sumayyaadhaan maaliyyoo seera qabatte ijoollee sanaa yaaddu atamma yoomitti akka ijoolleetti yaaddatti hin barate. Atamma yoomitti akka ijoolleetti yaadda. Kadhama guddaatti hin hubattu. Indee አስተሳሰብሽን አስተካክይ አገናዘቢ እስከ መቼ ነው እንደ ህፃናት የምታስተምረው? ኦፊሽዩ ህፃናት ከንጫልቱ ህፃናት ይጫልቱ ብርሽን ኦፊሽዩ ማነሽ ስሬፈት መንደረት እንገለግደ ወይ ሶካ ወረት ለገልተ አመተኮ ሀርከ ረቀምነ ሶካ ወረደነ ደምደ አጭቲ አሾቆሾካኒ ቤዛ ፋነ ዶቶ ቆሾክሻኪ ኡፈኒ ሰይዶሞ መታኛቱ ዱበርቲ ወልጌሰቹ achi akkana baabbaranii akka ayyuurratti diraamaa jetanii Saidoo mataa nyaatu. Riizan Sumayyaa maatti seetan viidiyoo ishee har'aa keessatti hiriyaa ammatti hiriyaa baay'ee hin qabu jette. Hiriyaa baay'ee qabaachuun waja araasiidha jette. Hiriyaa baay'ee qabaachuun waja araas jedhe Arabni waja araasiidha. Dhuguma waja araasii moo waja araasii? Hiriyaa baay'ee bagan hin qabaatiin ayyuu sanuu ulaagaa godhadha jechuun hiriyaama waan ta'eef hoo ittanii ofitti hin baay'isiina. Dhugaan siniin jedhe ilaala yoomii kaastanii faana jiraachuu jalqabdanii hamma faana jiraatanitti ulaa akkam maal si godhaa ture yeroo akkamii si gargaare namni suni yeroo akkamii si faana dhaabbatee hiriyaan keessu achi keessa salleekti gootee wasanyi kan jechuudha. Wasanyi sau kan jedhamu jira. Namni baay'ee nama barbaachisu tokko jira. Nama sana yaa'uga yeroo dheeraa wajjin turtee miti kan nama madaaltootu kan atu kan madaalamtu nama yeroo baay'ee faana turtudha. Nama sana yeroo dheeraa faana madaaltee laaltee ta'an namni sun bakka yeroo ati dadhabdee yeroo rakkina kee yeroo maal kee yeroo waan maal kee suma faana jira ta'an namni sun yoomiyyuu suma faana adeema. Okay, akkanatti nama tokko kan lama siga saguma daalli meeqa yoo girrisa ofitti baay'istees immoo girrisuma sana keessattuu rakkoo uumamaachuma keessattuu hamiin jira lolli jira bakka achi tokko inaafi wal gargaaru minaamini jira waan ta'eef inni hin barbaachisu tokko kan lama kalas maal iddiriidhama kan walitti qabamtan iddiriin jira maabarris jira kan dubartii jira iddiriin fakkeenyaaf iddiriin dubartootaa jira. Maabarri dubartootaas jira kan wal ga'anii birrii faayyuu walitti kuufatan. Isa gali Habiibti inni hojiuma wal argita malee iccitiidhaan waliin argitu. Gaafa rakkoo fa'aa ofanii walii hojjettu osoo argitee cidha ta'e malee waliin argitu. Kana Itoophiyaan kana qaba malee waja araasii mafi faayida. Okay? Fataayiidhaasi.